Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaar kafuun isin jecha barnoonni kennaadha. Iimeelii haarawaa akkamitti banannaa isinin jedha. Warri jettanii gaafii gaafattan, iimeelii haarawaa banachuudhaaf akkamitti banattan? Namni hedduun iimeela namatu baneef yookaan immoo mana bilbilaa irraa banamee dhufa waan ta'eef, iimeelii haarawaa mataa keessanii akka itti banattan isin garsiisaa. Na faana bu'aa, sirna hordofaa. Tole, setting bilbila keessanii kanarra galtu. Ergasii akkana ol oofuudhaanii warroonni akkana isinii fidu, account isa jedhu kanarra seentanii jechuudha. Isa kanarra yoo seentanitti, add account bakka jedhu kana tuqxanii, warroonni bilbilli keessan akkana. Ergasii Google ka jedhu kana filattanii jechuudha akkanatti. Tole, obsaan eegaa. Akkana naanna'eetiin akkaataa liturkii keessaniitiin isinii baasa. Tole, amma as biratti waa meeqa jira? Email ka jedhu kana biratti eemila duraan qabdan itti gashitan. Forget email ka jedhu kana ammootu eemila dagattan jedha. Nu amma haaraa banuu deemna waan ta'eef, kunoo jara galaa kana create account ka jedhu kana tuqnaa jechuudha. Haarawaa banuuf deemna waan ta'eef. As biratti maqaa keessan barreessitanii. Mee an amma eemilas niin qaba, garuu isinuma agarsiisuudhaaf banaa jira. Abdii jedhee barreessa. Jala kanatti illee maqaa abbaa keessanii barreessitanii yookaan immoo moggaafattan wayii jechuudha. Tole. Akkana jedhee barreessee next godha. Dura deemtanii. Tole, amma as biratti illee sirriitti hubadhaati. Isa tokkoffaa kana tuquudhaanii ji'a filattan, ji'a keessa dhalattanii. Tole, inni itti aanu kun ammoo guyyaa keessa dhalattan jedha. Guyyama feetan wayii beeytanii yaadattanii miti. Shawada eshi. Inni itti aanu bara amma keessa jirtan osoo hin taane bara itti dhalattan jedha. 19oota keessa itti barreessitanii jechuudha. Inni itti aanu kunis saala filattanii, shamara moo dhiiradha? Mee nama dhiira filadha, isin ammoo kafeetan filattanii. Ergasii next gootanii gara fuula duraa deemtanii jechuudha akkanatti. Tole, amma obsaan nu eeggadha. Amma as biratti filannoo isinii kaaya. Filannoo kana keessaa kafeetan kamtu emila keessan akka ta'u barbaaddan irratti tuqxanii jechuudha. Amma isa kana filadha, isa duraa kana, Abdii Official isa jedhu. Isa san fudhadha. Yoo barbaaddan screenshot godhattan akka hin daganne emila keessan kana. Isa amma itti raa'ite san eessa tuqnaa? Next goona, ammas dura deemna. Ergasii as biratti password uumii jedha. Password uumattan mataa keessan keessaa kan daganne lakkoofsaa fi qubee wal keessa gochuudhaan password uumattanii jechuudha. Mee an amma ittiin gashadha. Obsaan na eegaa. Tole, an amma itti gashadheera. Eessa tuqxanii? Next goonee gara duraa deemnaa jechuudha kanatti. Erga itti galfadhee ka'ee jechuudha. Amma xumurreerra waa hundayyuu. Gara xumuraatitti deemneerra. Kalaas banameera jechuudha amma. Bifa kanaan yoo isinii fide, ahlan wa sahlan.